Yooyya akka mooltanii harrii waxabajjii 18 bara 2018 godina Lubbaaboor aanaa Allee ganda Jeetoo garee misoomaa Leeqaa keessatti argamna. Kan isin argaa jirtan abukaadoodha. Abukaadoon kun umurii waggaa 2 gidduutti bifa giraafti ta'een qonnaan bulaa adda dureedhaan kan oomishamedha. Amma akkuma argaa jirtan abukaadoon kun baay'ee gabaabaadha. Waggaa 2 gidduutti garuu oomisha kennuu jalqabeera. Kanaaf mee waliin daawwannu. Kuno akkuma argitanu kun abukaadoodha. Abukaadoon kanaan dura yoo kunuunsa qabaate waggaa 7, amma garuu waggaa 7 tun taane sanyiin fooyya'e kun yookaan bifa kutanii suphuu afaan saayinsiitiin grafting jedhamuun qonnaan bulaan bifa kanaanii oomishee irraa fayyadamuu eegaleera. Kun egaa muuxannoon kun bakka hundatti babal'atee jedhee dhugumatti amma abukaadoo alergii eegallee dhugoomsuu dandeenya. Kanaaf hooggansa ganda Jeetoo akkasuma qonnaan bulaan abbaan ooyiruu kanaas fuulduratti argamu geessi qonnaa jira, hooggansi jira. Kanaaf isaan dhaabbatanii jiran kuni obbo Fiqaaduu Guussoo jedhamu. Maqaan isaanii itti nu dabalaniitu iyyuu akkamiin akka hojjetan gara abukaadoo kanaatti siquudhaan yaadanuuf kaasu waliin daawwannu. Tole maqaa keessan irraa kaasaati. Abukaadoon kun erga oomishamee waggaa meeqaa amma odeeffannoo nu dhageenyee dhufneen ogeessa qonnaa irraa waggaa 2 gidduutti akka oomisha kennu jalqabeef fakkeenyummaa kana hawaasa biraan akka geenyu nu kaasnaan gara miidiyaatti baasuuf barbaanneetu waan ta'eef maqaa keessanii fi haala itti hojjetame kunuunsisaa maal akka barbaadu akkamiin illee akka argattan yoo nu kaastan. Maqaan koo qonnaan bulaa Obbo Fiqaaduu Guussoo jedhama. Itti argamni koo ganda Jeetoo Fooyyamee keessa. Abukaadoo kana kan itti arganne karaa Empesi qonnaan bulaa boolla isaa qonnaa meetir 60 ka 60 nuun jedhanii kaa'anii meetir ka meetirii qotaa nuun jedhanii meetir ka meetirii qonne biyyoo isaa 3 gargadiitti baafne isa gurraacha gara oliitti baafne dikee horiitiif isa waliin laaqne gaafa deebifnu immoo qonnee ji'a 2 taa'e ka'ee biyyoo deebifnee ji'a 2 lafa taa'e ji'a 2 booddee immoo chigginyiin kun naan gaafa dhaabnu karaa ogeessaatiin xaa'oon nu kenname kunuunsi garagaraan nu kenname xaa'oo kanatti nannee ogeessi nu gargaare gargaarsa ogeessaatiin obbo Wandimmoo Biraanuu kan jedhamu ogeessi jira. Isni nu deeggaree aanaa keessaas jiru nu deeggaranii hojii kana abukaadoo kana dhaabnee har'a waggaa 2tti kana qaqqabee firii kennee jalqabee jechuudha. Kanaaf ammam karoora qabdu qofatu hin taane sana babal'istanii gama biraatiin immoo dhaabbanni kun itti fufiinsaan deeggarsa sanyii kana isinii godha. Eeyyee nu godhaa jira. Amma barreewwan yeroo nu kennanii hundee 20 nu kennanii immoo itti dabalannee hundee 10 dhaabbanne bara kana keessatti immoo hundee 36 itti daballee dhaabne irraa babal'isaa jirra. Ammas immoo dhaabbanni sun nurraa cituutu hin taane dhaabbanni sun nu deeggaree nu bukkee dhaabbate amma yuutuutti babal'ate qonnaan bulaan hundumtuu immoo baree ituu wanti kun faayidaa dhugaadhaaf abukaadoo waggaa 7tti qaqqabaa ture dhaabnee beenna. Kun garuu waggaa 2 gidduutti firii kennuu isaa amma naga'uu isaa gaafa arginu eenyuyyuu dhufee ilaalee kana qonnaan bulaan kamuutu itti fufeen jedha. Galatooma. Kan karoorsine hin hojjennaa kan eegalle ni xumurraa kun gamootoo paartii keenyaati. Kanaaf dudduuba koo kanatti bifa kanaan abukaadoon argitanu saayinsiitiin qonnaatiin intarkirooppii yookaan qonnaa wal keessaa isa jedhamu sanadha. Bifa kanaan bifa saayinsaawaa ta'een hojiin hojjetamaa jiru kun dhugumatti
wabii midhaan nyaachuu irra darbee alergii dhugoomsuudhaaf sharafa biyya alaa carraa hojii uumuu keessatti gahee olaanaa qaba. Kun mosee yookaan qoccoodha. Kanaaf qe'ee qonnaan bulaa waliin daawwanna yeroo biraa hordoffii keessaniif galatooma. Oolmaa leencaa qabaadha.